baay'ee hordoftoota lookootiif har'a viidiyoo akkasii yeroo baay'ee diraamaa gaggabaabaa haa ta'uyyuu malee darbee biraankii hojjenna. Har'a garuu waa'ee miliyoon dirribaawaa xiqqoo isinitti dubbachuun dhufee maaliifi? Mucaan kun eeggan intarviiw godhee booda hidhame. Namoonni baay'ee waa baay'ee jechaa jirtu. Keessaan kan naa barreessaa jirtu kan immoo bifa fanii fakkeessite mucaan kun dhimma nageenyaati. Mucaa abaabbalee waame intarviiw godhee hiisisee kan jechaa jirtan jiru. Yaada meeqaa? Yaada 4:50. Keessaan kan naa barreessaa jirtanis jiru. Kan immoo baga hidhame mucaan kun hidhamuu qabattanis jira. So mucaan kun hin ba'in jettanii waa baay'ee kan haasoftanis jirtu. Haa ta'u malee mucaan kun maal balleesse waan jedhu baay'een keenya jalqabumaa kaasnee viidiyoo wajjin ilaalaa jirra. Mucaa kana garuu gara jalqabaarraa guyyaanni viidiyoo waayaa caaluu irratti hojjete beektu viidiyoo sanaa kan eenyuun duraa mucaa kana waamee yaada isaa gaafatee kakachiisee akka inni lammii viidiyoo akkasiin hojjenne maaliif akka inni viidiyoo akkasii hojjete illee eenyufaadha? Ijoolleen jijjiru ijoollee baay'eetu akka jorgoofaa carraa guutamaafaa laayivii guyyaa sanaa ijoolleen yaadattan warreen riikardii godhatanii turtan yoo jiraattan immoo caalaatti ibsuu dandeessu koomantii irratti. Mucaa kana maal goone? Hin gorsineen waamne. Maaliif viidiyoo akkasii hojjette? Eenyuun caalaa namni akka koo viidiyoo sanatti aareen jiru? Viidiyoo sanatti aareen dhiisneen maaliif viidiyoo akkasii hojjette dheen gaafadhe keessa si'a 2-8 barreessee fi booda mucaan kun naa deebise. Achiin maal gochuun qabaa? Bilbila isin gaafannee isin faana laayivii irratti waamneetu iyyuu maaliif akka inni viidiyoo kana hojjete gaafanne. Mucaanis maalidhe? Aan tiiktookii waa'ee isaa gatiin hin beenneef namnuun laalaadhee yaanne. Utaaleeman keessa bu'e akka galaanaadhe. Baay'een keessa nama 200-300 ol taatu ijoolleen feemes Oromoo baay'een dhaggeeffataa turtan jechuudha. Yeroo sana akkasiin bira darbine. Guyyaa itti fufee immoo maal godhe? Mucaan kun viidiyoo babbareedaa hojjechuu jalqabee ture. Hin hordoftuun gatii ta'eef. Sana booda viiwuu dhabe. Mucaan maal godhe? Bilookiitti nu naqee bilbila keenya cufee bilbila isaa fudhannee turre gorsuudhaaf akka inni sirratuuf. Namni tokko gaafa dogoggoru immoo gorsaa deemta malee callistee ofirraan dhiibdu. Ofitti qabdeetu iyyuu maaliif kan hojjetta? Yoo adabuu ta'es fagootti miti waamteetu kan hunda kan gootu. Sana booda mucaan kun viidiyoo gaggaarii hojjechuu gaafni jalqabu hundi keessan baqattan ilaalu. Achi maal godhaa? Akkuma durii maraannaa isaatti dhufe. Viidiyoon hojjetu hundi keessan yoo beektu viidiyoo baay'ee layyattan. Safuuf aadaa keenya keessaas viidiyoo babbayii baay'ee hojjeta. Kun anaannan laallatu annama namummaa isaan jaalladha. Deebi'ee immoo wanti karaa lookootii hubi intarviiwuu gochuu barbaade mucaan kun sirrateeraa. Mucaan kun maalirra jiraadha? Baay'ee an beekamtii kennuufiif miti. Beekamtii ana caalaa qaba mucaan kun. Sinmatu beekamtii kenneef? Mucaan kun maal gochuu qaba? Akkamittiin sirrachuu danda'a waan jedhuudha? Achii ka'ee kana kan eeggannee booda mucaan kun maal ta'ee hin qabame ammamma? Hidhaa jira jechuudha. Maaliif hidhame? Gatii viidiyoo san hojjetee fi moo dhimma biraadha? Moo akkuma isin jettaniidha dubbiin kun? Kanaaf gabaabaatti eeggaa wal argine booda balaan abiddaa markaatootti ka'ee ture. Balaan abiddaa gaafa markaatootti ka'u inni silumayyuu isinitti himee hin jiraa. Hojii humna balaa abiddaa waan akkasii natti fakkaata. Akkas keessa hojjeta. Sana booda mucaan kun maal ta'aa? Boromtii sanaa bilbileetu iyyuu bakka hojii tan bulee maaf viidiyoo wajjiniin hojjenne hin gadhiisne dheen gaafadhe. Sana booda maal naan jedhaa? Bakka hojiirran bule bakka balaa abiddaa sanan bule naan jedhe. Okey, akkasiin siin jedhee gaafadheen eeyyee. Garuu namaan walitti bu'ee viidiyoo maa waraabde naan jedhanii namaan walitti bu'ee yaada tokko naa kaase. Dubbii afaan isaarraa mucaan kun borgatii ba'uuf hin dhageessu. Maal akka isarra ga'e maaliif akka qabame immoo jechuudha. Maal naan jedhaa? Viidiyoo gaafa waraabuu jalqabu iyyuu xiqqoo qanna simtii laayitii asuma. Viidiyoo waraabuu gaafan jalqabee jedhu iyyuu maaliif viidiyoo waraabda naan jedhaniidha. Maaliif viidiyoo waraabda jennaan naannin iyyuu namoota bakka hojii sana hojjiniin walitti bu'ee jaraanin iyyuu wal dhabee jedhee natti okey jaraan wal dhabuu hin qabdu turte namaa walii galtee hojjechuu qabda egga hojii ta'ee jennaan jira miti amalasa akkuma viidiyoo irraa bakka miirri sun itti dhagaamee nutti fakkaata kan inni jaraan wal dhabe. So mucaan kun bakka hojiitii yookiin immoo bakka hojiitti namaa wal dhabeetu malee
yookiin viidiyoon hojjennee miti, viidiyoon waraabnee miti yookiin immoo akka jedhamaaru miti. Kallattii kamiin mucaan kuni dogoggora hojjete kamiin gaafatamuu qaba? Ana qofa miti namni kamiyyuu yaada kanan jedha. Garuu waa baay'ee dhiisneerraa fi afoota siin jenneerra jenneetu iyyuu wajjiniin jiraachuu jalqabde. Akkanaaf foloo gootanii hordoftu namni 1,300 ol saba biraa miti kan hordofaa jiru. Namni mil'eena 3 akkabaabiin kan viidiyoo isaa laayik godhee hordofaa jiru nama biraa miti nu uma. Kanaaf dhimma viidiyoo irratti hojjedheef miti yookiin immoo nuti waame akkas godhee miti dubbichi akka namni itti yaadu. Kanaaf yaadi koo wanti isiniif qooduu barbaadu kanuma dhimma kanaan wal qabatee miti kan jedhudha. Dabalataan immoo maaliif viidiyoo wajjin hojjette kan jettan jirtu? Asirratti yaada tokko immoo barbaada. Namni mucaan maraatuudha maaliif viidiyoo wajjin hojjette jettanii yaada tokko tokko ijoollee ammanan jedhamne koomentii ammanan jedhamne akkasii naa kaastanidha. Nama maraate yeroo baay'ee yoo ilaaltanii kan itti siqu namni na maraate yoo itti siqxanii maal ta'e mucaan kun jettanii gadi maraannaa isaa maalirraa akka ka'e hin bartan. Namni maraate koo nama keessaa ba'eentin hin jedhu dooktarootattuu deemaan dooktariidha isiniin jechuu koo miti yookiin immoo nama ogeessa sammuu miti. Garuu akka ogeessi sammuu adda addaa jedhanutti nama maraate yookiin xiinsammuun isaa miidhame iyyuu itti siqxaniitu rakkoo isaa hubattanii maraannaaf yookiin miidhaa xiinsammuu sana keessaa baaftu. Mucaan kun immoo ani maraannedha. Amman arge wajjiniin taa'etti nama viidiyoo sanarraa miti gonkuma. Wajjiniin teenye shaayii bunnaanneerra, wajjiniin teenye nyaanneerra, mucaan viidiyoo irratti arge miti lafatti. Baay'ee tasgabba'aa, baay'ee tasgabba'aadha. Mucaan guyyaa sana wajjin ture. Tariin jedhan iyyuu okay, miliyoonii biraati. Tarii obboleessaa inni kun amma shakkiitti iyyuu deemeera jechuudha. Maaliif an dhugaa isin itti dubbachuuf taanaan akkuma yaada viidiyoo sana irratti isiniif kaasedha. Mucaan kun jechuudha. Kanaaf baay'een keessan akkasii yaadaa jirtu pilis dogoggora namoonni immoo maayif wajjin hojjettanii nama simmiti kan naa filatu anis isiniin filadhu. An mucaa sanaa gadi maaliinu beekumsaanis ta'uu danda'a mucaa sanaa gad ta'uu nan danda'a. So ati isaa ol jettanii warri na yaaddanis galatooma meebii sammuu ilaalcha sammuu keessaniif isaa ol ta'e isinitti mul'achuu hin danda'a. Akka yaada kootiitti garuu namni gonkuma naman caalu hidhee namana. So akkasiin naa qabadha. Koomentii baay'ee keessanii dubbiseera isiniin jechuun barbaada. Ammas dabalataan naman interviyuu godhu keessaan yookiin koomentii irratti naa barreessaati interviyuu marsaa lammaffaa eenyuun interviyuu godhu karaa tiiktookii isa ta'u karaa uummata keessaa isa ta'u eenyuun interviyuu godhu. Dabalataa immoo wanti baay'ee na kofalchiise yoo jiraate akki gaaffii keetii sirrii miti hin beektu jettan. Kana jechuun an gaazexeessummaan baranne yookiin ogummaa isaan qabu wanti kun kan ogummaa barbaadamti. Ogummaa isaan qabu warreen gaazexeessaa na seetanii akka gaazexeessaatti na yaadaa turtanii asirratti wanti isin na hubattanu aan gaazexeessaa miti akkuma natti dhufetti hin gaafadhe. Tokko immoo maal jettanii iddoo akkasitti gaafachuu hin qabdu istiidiyootti. Istiidiyoo jechuun immoo istiidiyoon namni istiidiyoo eessaa fuudheen sa'aatii kana? Kanaaf birrii muraasa xabbi godha istiidiyoo maraatan sinii bana warreen yaada akkasii qabdanu. Dabalataan immoo sitti darbeera atis uffata ciri si gochaa jira kan jettan fa'aa jira. Dhugaadha waan isaan beeku asirratti yaada tokko sinii kaasaa eeggan mucaa sana argee galeeti wanti ta'e uffata baqaqsina godha. So uffati immoo baay'ee gatiin isaa qaala'aa ta'uu gatiin beekuu fi si'a lama uffata lama kutee gateera. Jala mureen sinitti maa viidiyoo waraabuu akkas dhaabadhee ka'ee akkasitti dhaabadhee uffatan baqaqse okay, wanti miliyoonirra jiru kun hin daddarbaadhe baay'ee dhuguman saniin jechaa raqoosaa miti. Viidiyoo laakunoo viidiyoo kanafaa viidiyoo asirratti argaa jirtan kana viidiyoo waraabuu ol ba'ee ka'eetan dingata hin beekan akkamitti akka waraabde ati koo akka jaarsaatti hojjettatu naan jedhanuun didee uffata ofirraa baasee darbadhe. So maal saniin jechuu barbaadeeni waa'ee miliyoon asuma irratti dhaabnu karaa kootiin dogoggoran uume yoo jiraate dhiifa manaa godhaa akka sabaattis akka dhuunfaattis saniin jechuu barbaada. Lookootiiwwan immoo kan keessan ganaan Joo Baayidenii waamee interviyuu godha kaaffee dheengaddaatti kana na amanaa saniin jechuun barbaada adeemsa itti fufaa.
لوكوتيب أمس كان مكيسان غتي تيفي لوكوتيب سبسكرايب غوشتودان ماتي أكتاتا ننسنين جدا ورين يادكو أبتان غلطوما ورين يادكو نبن ياد دبلتا قبدن مو أمس أكوا برامي كومنتيرانا كأنسنين جدا قدى غلطوما ألفادا ترتين كيسان أمس فيديو لوكوتيب جلتو جد إيه وجنا كتو أمس أكوا ندبرسا ألفادا ماتي لوكوتيب غلطوما